Aba gammadde amma hiree isaa. Baga gammaddi maal naan jetta saabdii maal baga gammaddi maal naan jetta? Hiree isaa foon naa. Maaliif baga gammaddi naan jetta jeera kaaloo sin fuusifannee laanuu jaarsa kafuu dhugu. Hasan akkitti natti hime ammoo. An akkam amma galuuf hin deemaa mana barbaadii mana shuggaa nuu kireessi waan qabdu nafa taate kana kana nuu biti jeetiin itti haasa'u jira inni lees fuudha akkam fuudha maal haasa'u taabdiiti. Eessa galuuf? Biyyattiin galuu deema ree. Maal si hojjise? Maal viidiyoon itti mul'atu jirtu? Maal viidiyoo natti waraabaan ture? Abdiin irraa achi deemii maal inni itti maraartu irraa achi deemu wallah. Kalaas dhiifama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota mukaanus hundi keessanuu baga nagaan jiraattan isiniin jedha. Guyyaa har'aa kaleessa irraa dheengadda irraa piraankii ajaa'ibaa mukaanus irratti hojjedha jedhee ganda isaanii kana deddeemaa ture. Naamni joofnee guyyaa har'aa ammallee ammallee lama guyyaa sadaffaadha. Asitti deebi'ee jira. Isaanuma akka waan dubbisaa jiru achi tatta'a. Yoo naamichaa jechaadha. Isin irratti piraankii ajaa'ibaa kana hojjechuudhaaf deema. Saniifuu yaada piraankichaallee viidiyoo argitan hin jaallattan jedhees abdii guddaa qaba. Yaada piraankichaallee naa himuu hojjettan yaada piraankichaa isin himu isinuyyuu viidiyocha yeroo daawwattan ni ilaaltanii warri viidiyoo jaalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitti nuu kenna. Yoo naa milkaa'ee viidichi gad dhiifama yoo naa milkaa'uu dhabe ta'e gad hin dhiifamuu isiniin jedha. Amma dhuma sagantaa kennan naa hordofaan affeerra kenna. Mukaanos an deemuufi bas. Wata akkam barbaadu? Wata akkam fedhu dhugaa? Lakki deemuufi kalaas deemuufi kottu. Ariifadhe nama naa bilbilaa jira. Wallah. Jennaan dhaabdee kuttee heerumna. Lakka wata akkam fedhu? Ees maal egaa? Wata akkam fedhu dhugaa? Absiree dura hiddeet malee. La nugu hin ariifadhee jira. Ni dhuydaree buna La tokko. wata akkam dhugu kalaas. Egaan dhaabin moo dhuydaree? La isin deema maal taate? Waan garuu simree yaabdi. Yoo ta'u hunda mana gagguurree bar irraan deebisee mana kanaa torbaan takka illee gagguurre. Bareeda Ramadaana soomuun hin beekamu. Iidaa fi haa Ramadaana. Maashaa Allah. Ramadaanni dhumate haa. Ramadaana kana Rabbi sirrumaa haa taqabbal. Amiin. Maashaa Allah maashaa Allah dhugaa ani an nama akka keetii kana hin agarre dhugaa. Maaliif? Maaliin godhe? Nama nagayaati mi'a inni tun. Laa Ramadaanni sirrumaa deema dhugaa. Du'aayi Ramadaanaallee namna nama dubartii jechaan dubartiin waan jaarsi jedhu dhageettee jennaan Namni tokko isa. Maali? waan jaarsi jedhu dhageettee jennaan karaa jaarsi jedhu tole jettee jennaan fedhii jaarsaa guuttee jennaan jannatuma galti. Maali Jannatni bara. beektaa dekkaa fedhii jaarsaa guutuu. Jaarsin isin nama ta'e miskiina jaartin tiyya isin ta'e. Laa dhugamaa beeku. Namni akka kan keetii sanyiin akka kan keetii kun addunyaa kanarra rabbiin nu haa waa'isu. Amiin. Anamma sababuma Bunuma si jecha. sababuma ati akka akkana taateef dirqama dhiyeennuma kanatti dubartii wayii fuudhee ilma yoo dhalche mucattii tamtee tana daa'ima kiyya sanii guddisa laa. Wallaahi. Dhugaa. Maali garuu? Bas bas an siin jedhe yaani namni hagana sadarkaa kana yaaduun dhugaa sadarkaa kana yaaduun kan kee dhugaa baay'ee na das na jedhe. Maali yaadiree? An bar wama akkanaati wama akkana guyyaa hinaaftuma wama bakka hinaaftuma hina fakkaataa turte. Ani moo? Namni naafni hin jiru rees namni nama hundi dhuma hinaafa. Haa Anis numa hinaafaree namni naafni hin jira. Lamaan hinaafta. Yoo nifin kaa sadarkaa qaba hinaaffaan yoon xiqqishoo faa hinaafe malee ilmummaa nama addunyaa kanarra kan hinaafni hin jiru wallaahi. Hinaaffaan nama ajjeesti. Nama Si qofa beekee dubartoonni hedduun osoo si bira dhufanii muuxannoo kan kee kana fudhatanii dhugaa. Hinaaffaan nama ajjeefti. Warri hin hinaafne kunoo amma silaa Yaasiin sadarkaa kana ga'uu hin danda'u bar osoo ati waan hinaaftee jala qottee eessa maal maal osoo waan jettu taate. Yaani haa jireenya kan kee keessatti eessa dheeyitee, eessa bultee, eessa deemtaa, maal nyaattee, maal dugdee, kana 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 jaarsa jala qorachuun jaarsuma sanuuf jibbisiisuudha akka kiyyatti gaa. Maashaa Allah, maashaa Allah, walaa. Sanammaan Baay'ee naaf tolte dhugaa. Maali? Nan gaafatu Yaani ani si- bar dura yeroo dura viidiyoon gabbaateeti Yaasinii kiyya fuudhee, Yaasinii kiyya maal ta'e jedha kan bar ta'uu kijibaa be Yaasinii ma qorachuu ati akka jiraatu se Leeshi dhugaa dhugaa onnee kan kee irra jiraatan se waan dura dhugaa. Onnee rakkaa Amma garuu onnee tan ta'e irra ta'u Yaasinummaan fuudhee carraa biyya alaa argatee waa hunda qopheeffatee jennaan. Maal haasoo jirta? Hai, mucaa Hasan footoo waliin ka'ee waan na ergee jennaani. Dubbiin adaa dhugamaa jedhee. An Maal dhugaa haasoo jirta osoo? baay'ee das na jette dhugaa. Maal haasoo jirta? Akkam? Eenyutu carraa biyya alaa argate, eenyu fuudhe? Eenyu Yaasiin ka? Hundi argatta. Maal dhosita ani waan si toltutti ani hin gammadu jecha moo maal? Maal jechuu Akkam hin gammadu jecha? Laa, yaani ani hiriyaa ani nama wali isinii waliin nyaadhee dhugu bara. Waan sii taate tokko alhamdulillah baga rabbiin dabarseef jedha malee bamaaliif rabbiin dabarseef nama Laa, inni jedhu. carraa biyya alaa argate sila. Amma na dhoksuu barbaaddeeti. Maaliin si dhoysa abdi? Maaliin quba qabaa si dhoysa? Laa, carraa biyya Laa, alaa. uuma akkanaa kanan naa du'an. Laa, amma na dhoksite. Inni namni kun bar jiraate wal argee fi usuu ka du'u kaan addan beeku hundaa ka beeku rabbii olaanee beekta. Maali baga gammadde jennaan malee wanni namni ni maali Yaasiin ati carraa akkasii wanni argatte muka maalii mustariyaa irraa lammataa fuudhu. Maal baga Waan ati Maal eeyyamte. baga gammadde maal jettaan abdii na keessa garsee hin jirtu dubbi maal taate saati? Anjama naa cuuri jirtu. Laa, dhaga'ee jira. Ati maal goota? Maal dhageesse? Wallahi laazim waan takka quban qabu. Maal taate saati abdii maraatiin kana Ati maraatiin. Yaasiin hin fuudhi jedhaan turte hundu. Kan kaasa horee ati yoon jee maal? Haasaa haasaa sun. Jaarsi jaartiin kisoo jaasaan takka yoo gaafii gala. Laa, garuu namni waggaa kana waliin dalagee, waliin nyaatee dhugee, homa xixiqqoo akka waan nu si falfalluu wayii nu dhossuun kan Na falfaluumi bar, wanni naa uumame khayriin guddoon naa uumte san maali ani? Yaasin carraa biyya alaa Yaa haa akii ati. Abdii amma na dhiisa kan jamaatti goyni waan dhageesse. Laa laa laa, maal na dhossuuf yaalta? Hin beeku. Wallahi laazim rabbiin irra waan takka si dhoysutu hin jiru. Maal maal si dhoysutu jira? Ati na dhossutu laan dhaga'ee jira. Hasan hiriyaa kiyya waliin nyaata, waliin dhugaa, suuraa kaasee, footoo waliin kaanii naa ergan. Inni Eenyu? carraa biyya alaa argate fuudhiiti. Taati fuudhettu mucayyoo bareedduu, mucayyoo ganda keenyaa fuudhe saniif waa galatoomne. Gadduma keenya mucayyoon sun bara waliin guddanne mana barumsaallee. Yaasin Akkatti wal baratan qofa rabbiin kun haa beeku, subhaanallah. Eessa? Hiree nama kana akkam. Eessa jirti? Nama Finfinnee jiran dheengadda Diredawaa ture, har'a har'a edana immoo yoom baana fakkaata. Eessa ba'a? No, Kanaada. Maashaa Allah, baga gammadde dhugaaniin ansimaa fi dhugaa baay'ee xaarte beektaa, baay'ee akka intalti namaa taatu takka taarte takka lammaffaa ammoo waan hunda beektee jaarsi kiyya haa fuudhu jettee yeroo ati miidiyaa irra ooftu bartu nu kijibuma ooftedhaa ture, dhugaa si hamataa ture mana kiyyaatti. Kophaa waa waan rabbi wayi namni na bira jira maal akkana kijiba oofti tuni jedhaa ture mana kiyya kophaa taa'ee jecha. Yeroo dhaqa'u abboo dhaqee waan guyyaa san siin jedhe dhaqee dhiibama si waan si gaafanne. Kanaafuu baga gammadde. Laa, isaa dhageesse gammachuu miti sun. Leesha wayii ilma kiyyaa Yaasin kan inni fi hojii dararmee ilaas hojii ga'ee maal tana inni fuudhee hin gammaduun qaba waan inni fuudhee jecha. Maa dura fuudhedhaan hin turre? Eenyu fuudhi jeen? Ati hoo? Hin jenneeni. YouTube irra jira viidiyoo. Haa jiraatu, haa dantaa viidiyooti maal akkanni maal naqeen. Wanni social media irratti ol ba'anii jiran hundi dhuguma isin birattis. Mee wallaahi quban qabu jedhe. Wallaahi laaziim quban qabu, tana malee hin dubbisin ta biraa. Maal haasoo itti isaati? Amma inni akka gara biraa deemaa turre sitti mee? Eessa quba eessatti deemu, eessatti deemaa jira? Sitti meera moo sitti? Natti himne, eessa natti hima? Mee wallaahi sitti deemaa hima. Ameerikaa irraa hin jaartee harka dachee natti hima. Mee wallaahi jedhe. Wallaahi laaziim natti hima. Oo, akkas taanaan kalaas dhiifama. Homaan dhageenya. Kalaas takka hin dhageenyaan dhiifama. Wallaahi laaziim jaallatati. Kalaas dhiifama Ati jedhe. amma sirraa dhugaa dhimma dubbii taphaa. Kalaas dhiistii, kalaas dhiisee Inni kalaas. Ameerikaa irraa jaartee harkate. Kalaas dhiisee meeqa atuun dhageenya ana eessa akkamitti dhaga'uu danda'a? Akkam eessa Hayi, harkate? akkamitti dhagaa akkamitti? Eessarraa harkatee, eenyu harkeef dura? Natti ni muxayyo. Laa, ani inni ani ammoo mucaan Hasan akkitti natti hime ammoo. An akkam amma galuuf hin deemaa mana barbaadi, mana shuggaa nuu kireessi, waan qabdu nafa taate kana kana nuu biti jeetiin itti haasoo jira. Inni lees fuudha akkam fuudha maal haasoo taabteeti. Eessa galuuf? Biyyattiin galuu deema ree. Katabee mi'oonni gaafa na yaamte ni gala. Laa asirraa ispoonsara ta'aaf ka jedhu dhagayeera. Rispoonsara eenyuuf ta'a? Yemen rispoonsara jira dura takka. Si asirraa. Naa marii malee taati. Waan dhageesse immoo waan namni. Kalaas yoo nageen laa fuutuu. Laati waan namni haasa'u natti himu jirta wallaahi isaa malee waan dhugaatii miti. Dhaggeeffadhu. Suuraa waasaappiin gubbaan na ergee bare. Jaartii tokko na godhee fi bare jaartii akkasii tana suuraa rabbiin. Ani bara malee buna dubbisee as maal taate isaati? Wal dubbisnee waan dalagu hunda hojii waan akkana dalagnaa giseen galee kana kana jee waa meeqa hojii haasa'e maal tana silkii irra cufe maal haasa'u jirti isaati? Ajaa'iba! Eeduu dosoo hedduu. Wallaahi laazim irraa qaban qaban. Kalaas adiidha carraadhaanis. Maaltu carraadha? Carraadha. Hireen maali? Dhiis kalaas telefoona kiyyaadha. Telefoona kee maali? Ani maraattu mi'a fayyada. Bas akkana wallaahi. Telefoonni. Wallaahi laazim jaartii miti ayyee. Maaltu jaartii sii godhe? Ani bar ganama kanaa wajji haasa'ee siin jee abdi galuufiin deemaa jeeni hayyee hayyee waa hedduudha wal mari'annee silkii walirraa cufannee maal taate isaati? Laan bar gurbaa yeroo natti immoo jaartiin jaartii nagaatii maal maal jedhee ka'eeti erga sagalee naa ka'ee ka'ee booda jaartiin ka dhageetteertu kan addaanuu sirriitti hin baafanne. Yalla ati amma ishee kakadhu amma akka dhugaa taate. Maal kakadha footoo argiteen? Footoo arge footoo namni abbaan fedhee hojii kaa aadi. Footoo namni meeqaa hojii kee amma dura wayii saaree. Hundaafuu baga gammaddee ati naa amantee. Ani gammachuu maaltu fide isaa abdiin kun waan nama Laa. Laa waan nama gammachiisaati. Ilma kiyya kaanusin naa fuudhe moo ana Ameerikaa deeme moo maal nama Kanaadaa jedhii gammachiisa. qaqqabeessi maal taate? Kanaadaa Haga maali? jiruu haga yoomiyyummaa keessa turtan sa. Kanadaan maali? Kanadaan Achi biyya gahee ilmaan biyya biyya kiristaanaa guddifadha. biyya uummata hin taaneeti maali? Kanadaan naannoo biyya kee keessa namni miskiinummaadhaan yoo ol ta'ee jiraate irreera. Ol duuba akkana ol godhurra. Laa dhiisi. Mee wallaahi laaziim dhugaadhaan amma dubbii. Wanti dhiisi waan dharaa waan. Laa dhuga moo farada abdii ammaa hin jabaan itti hin godhin wallaahi laaziman yoo dhugaa taate dhugaa naa himiyan. Ani kijiba waan akkanaa si hima. Kijiba yoo taate rabbi khaalinni jazaa si haa kafalu ramadaana yoo nifi dhugaa taate immoo dhugaa hirtu mala fafa. Lakki dhugaa ani kijiba akkana odeessuu hin danda'u. Dhugaa namni Ani waan sobee beeka. Yoo an kawaas sobu kalas kijiba. Yoo an kawaas hin sobne kala. Ati qorsa qabdaa jedhu dhugaa. Abboo abboo ani yoo ati dura bar oma hinaaftu wayii sisaayu. Abdii na dhiisi haa hinaaftu iyyiti namni naaf nan jiru maal jabaan itti hin godhini. Dhiisi kaaba gammadde amma hiree isaa. Baga gammaddi maal naan jetta isaa abdii maal baga gammaddi maal naan jetta. Hiree isaa foon dhaabate. Maaliif baga gammaddi naan jettaan jeeran kaalos hin fuusifannee laanuu jaarsa ka fuudhe kun. Hiree isaa foon dhaabate. Hiree isaa hireen isaa maali hireen isaa naan fuudhe halaas. Maali tatanaachi? Dhiiraan. Ameerikaan hireedhaas Ameerikaan Dhiiraan hireedhaas mata. fide deemu mush Ameerikaa jaartii itti barbaadu miti. Lama qofa amma bar lama qofa si'ii fi bar hin hiittaa jedhee mucaan gaafatee bar ummu kaanus hin hiittaa jennaan maan maraadhee jedhe. Kayiku jaartitii isiinis innis tafuurus jaartitii isiinis hunduu na jala bulan malee wayi ani isa isaan tun wayi na fuudhe ana isaan fuudhe. Jedhe karaa sa'aadhiidha. Akkasii hundaafuu baga gammaddeeti. Rabbiin walitti isin haa dhaabu inshaallah. Nama waggaa waggaan sillee waamatu rabbi si haa godhu. Maal si boocise? Maal si boocise? Ha? Mukaanus? Maal si boocise? Maal si boocise? Maal si boocise sa? Ha? Maal goota si? Sii bar. Maal goota mee bari? Maal si boocise? Maal si boocise? Maal viidiyoon itti mul'atu jirtu? Dhiifama prank si godhaa. Awwa bira itti mul'atu. Wallahi prank. Wallahi nan godhin biraan kita Waan akka isin kana boochistan maal maal ganda ambaarraa na ooftanii. Maal viidiyoo natti waraabaan ture? Abdiin irraa achi deemii maal inni itti baraartu irraa achi deemu wallah. Kalaas dhiifama. Dhiifama naa godhi siin jedhee bara. Kijiba. Footoon immoo footoshooppiidha kun. Harkuma kiyyaan tolche. Maal si boochise dhugaa miti? Wallahi dhiifama naa godhi galas. Irraa achi deemu. Qoonqoo sobaatti si darare. Dhiifama. Kabajaan qabdu. Dhiifama. Biraan godhachuun baate akka onnee deemuudhaaf jira madaala. Dhiifama naa godha. Wallaa dhiifama. Dhiifama jedhe isinimmaa ka kanaa daranii kanaa daranii narra hojjettan. Mushi ati hinaaffat si boochisee bara. Eenyu sirriitti hojjeta? Kana daranii abdii eenyu sirriitti hojjeta? Laa wallaa narra hojjetteerti. Sirriitti hin hojjenne. Ara ayyaani waliin waan goota Duraanis waluma. ana beeka. Ayi. Amma dhiifama. Waan taa'e namarratti hin dalagin abdii. Amma dhiifama naa goote Siif hin godhu deeme. naaf hin gootu. Deeme hin godhu. Eega naaf hin goone. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa piraankii ajaa'ibaa kana ayyee Ummu Kaanus irratti hojjedhee jira akkuma argitan kana dhiifama siin godhu naan jettee jirti viidiyoon illee kan keeti. Meeshaatuma waan ati na goota kana argu jirta saati waan ati na goota. Kalas dhiifama jennee mee wanni dhiifamaan booda maaltu jira jedhe. Hin jiru dhiifamni akkana. Ramadaana keessa ammoo waliif dhiifama godhaa jedhan malee walii aaraan jenne. Ammoo waan taphaan siin jedhe wayi dhugaa taate osoo dhugaayyuu taate aadiidha garuu waan tapha. Rabbi dhiifama si haa godhu. Kalas dhiifama naa godhe. Rabbiin dhiifama siif haa godhu abdii. Dhiifama sii godheera akkuma inni dhageettu. Hayya. Jedhi ka. Hordoftoota wantoota kiyya dhiifama godhee kolas. Viidiyoon illee keeti. Garuu viidiyoo maal nama. Ala wallaahi feeta. Ani gadi dhiifadhu abadan sumuun gad dhiifata wallaahi. Diddee yennaa yaasinitti erga inni nu gad dhiisa. Arraba deemaa fi kaa. Ha? Ati arrabsanii maa boojjiste jaanii saniif wanni biraa takka hin jirtu silaa gad dhiifatta. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma argitan viidiyoos diddee jirti. An viidiyoo isimaaf dalage. Yaasinittis ergee yaasin akka gadhiisu ni ta'a. Viidiyoon gad dhiifamaa jechaadha. Dhiifama hima naa gooti inshaallah. Ammaaf akkana jetti malee dhiifama naa gooti. Isiniin jedha. Warri viidiyoo jaallattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa warri na aartan ammoo dhiifama naa godhaa. Warri viidiyoo kanarra natti aartan ammoo isaan kan asiin dura narra dalagan san irratti itti aaruu qabdan dura natti aaruun duratti isiniin jedha. Kana isii faarraan naafillee aaruu qabdan isiniin jedha. Salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ummu Kaanus uummanni baay'ee sitti aaree jira. Dhiifama godheeraaf jedhi yeroo takkame. Dhiifama godheeraaf jedhi. Dhiifama si godhee abdii kalaas. Viidiyoo gadhiifatta? Hin fedhu hin fedhu ani oguu yaasin fuudhee waa jechaa jiru dadhabee ammas deebi'ee yoo dhugaan fuudhee hin beekaa miti. Gadhiifatta moo dhiifatta? Bayyee karaa sadiin dhiifadha. Walaas piraankiidha inni hin fuune. As nambarree wal dubbisne. Na shawwatu jira waa meeqa sammuu ta'e keessa na deeme laa dhiirti tun nama shawwaddiimi. Ni ilaallate Na malee hin hojii fuune. isaa Hin fuune. ni laallate malee maal laallate? Televizyiinii. Televizyiinii. Maaf hinaaftan jedhee afurtu hafa. Afurii bar. Afur maal haasofte isa hin jirtu afur. Wallaa afur. Hin jirtu afur. Argine Afur hin jirtu. yoo nu dide fuudhennaani. Wallaa Nutu itti fuudhamu wallaa yayyoo takka. laazim ittiin fuutan. Yoo jaallati kan qabaanne itti fuudha. Talammataa isin bulchu. La ayyeen sobnee nama akka keetii ka hin argatu. Inni nu fuudhee jennaan ittiin dhiisnu. Piraankii masirra dalagee yaasi wayitu fuudheen jiru ammumaa jiru boo'ichi si keessaa badaa jiru. Fuudhamteerta dhugaa seeta garuu dhiifama wallaahi. Ati Dhiifama guddaa. wallaa kanas. Akkuma isin argitan dhiifama naa gootee jirti. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu isiniin jenna.